Biddeen lama fidee. Biddeen lama fidee. Kottaa na qotte. Daabboo wajjin asirra nuu keessa. Biddeen sadii. Biddeen sadii. Ija meeqa nuu laattu? Ija 10. Ija 10? Waalaikum assalaam. Haa tokko kottaa isin haasofsiisa. Ija meeqa nuu kennuu dandeessa? Ija 10 nan kenna. Ija 10? Hayyee akkam jirtu hordoftoota keenyaa bakka jirtanitti nagaan isiniif haa ta'u jecha Iid Mubaarak baga ayyaana tsoomii kaatii isin ga'e jecha uummanni musliimaa har'a piraankii Iid Mubaarak wajjin wal qabatu piraankii bareedaa kun isin hojjedhee dhufaa jira. Innis maal ture? Kunoo gindootu jira. Gindoo kana deemeen mana warra islaamaarra deemeetanii biddeen naa kennaan jedhaanii biddeen ija 50 60 gaafadhaa biddeen baay'inaan hin gaafadhaa hin kennuu dhiisaanii walii barraa qophii ayyaana kanatti akkasin gammaddan abdii guddaan qabaa. Namoonni chaanaalii kanaaf haaraa taatan yoo jiraattan subscribe, like, share gochuun dagatinaa nu faana tura. Iid Mubaarak. Nagaa. Baga ayyaana waggaa geessan. Iid Mubaarak kenne. Noora. Enteenyu. Nagaa jirtu? Nagaadha miti. Noora. Hin taa'u? Ayyaana ilaalchisee akka biddeen nu kennitan barbaanne. Biddeeni. Biddeeni. Maanni waxitti moo duwwaa? Akka barbaaddan haa ta'u. Ammam nuu laattu? Duwwaa waxittidha. Biddeen ija 60 nuu laattani? Ija 60. Maanni sareen mana hunda shinee no? Mana hunda shinee no? Ija 60 guutu? Guutu. Ammam ta'a? Sana gadamu dhaayi. Lakki akkasumatti ayyaana ilaalchisnee fudhachuu barbaanne tamaarota kiraayii ta'anidha. Ayyaana ilaalchisnee billee biddeen walitti qabnee ji'a tokko guutuu nyaanna. Biddeen walitti qabanne. Lakkii sun kan wanta shinee kaleessa yoo hin gadda shinee turre. Inni yoo hin gadda kaleessa soomini qabanne hin gadda shinee akkasii tokko. Ammam nuu laachuu dandeessa? Biddeen sadii faan akkasii jira saala achi faan akkas iddoo akkasii faan akka warra deemanii. Meeqa nu gargaarti? Meeqa nu gargaarti? Maalin godhaa waan akkasii daabboo sinni hin kennu. Eeshi biddeen yaa xinnaatuuti ammam nuu kennuu dandeessa? Biddeen sadii yookiin afur. Sadii yookiin afur? Tirfiin tashine daabboo sinni hin kennan. Biddeen ija sadii afur nuu laattu? Daabboon Amma ija shaniitti hin dandeessa? Amma ija shaniitti hin dandeessani? Masoobii koo hin gammanne gaanni ni laalleen. Ejeekka daabboo nuu gaa'ittaa peepsii nuu laatta? Daabboo peepsii nuu laatta? Wanni waan naasafee. Maalittidha? Kunoo gundoo baadheen jirani? Gundoo baadheen jira kunoo. Daabboo buddeena asirra nuu kaa'a. Ija tokkos lamas haa ta'u daabboo wajjin asirra nuu keessa. Biddeen sadii. Biddeen sadii daabboo. Haqi nuuf dika. Natti fakkaanne garooti sobda. Kottu kottu ishee. Sobda hoolaa hoolaa yoomsuufidha. Waan wallaalee akkasii nama sobda miti. Guddaa galatoomii. Piraankii ture kaameraa ture qophii ayyaanaa tureeti. Baga ayyaana waggaa geessan jechuudha ishee. Magaatiin keenya. Iid Mubaarak. Oh, warri mana manaru? Waamiin. Baga ayyaana waggaa geesse mooshi. Maazarii naa waami gashti. Maazarii. Warra mana. Abbaa manaa sana manaa isa ta'u. Kunoo suma. Isin haasofsiisuun barbaadeeri. Daqiiqaa tokko isin haasofsiisanii. Ahmadiin jira malee. Iid Mubaarak. Baga ayyaana waggaa geessan. Nagaa dhabni? Gaarii. Ayyaana ilaalchisee akkasiin biddeen nu kennitan barbaanne. Biddeen jechuudha. Midhaan waan nyaatan akkasiin nu laattan barbaanne. Jechuun ammuma ammuma dandeenyu jechuudha naan gallee. Amma nu gargaaruu dandeessu fakkeenyaaf dhibbarraa ka'a. Leenca 100 wayii ija 80 ija 60 nu kennitu. Jechuun amma amma namni hin jiru ta'e jechuudha. Amma namni hin jiru ta'e amma namni maal beektaa mana isaa keessatti ayyaanatti biddeen 100 waliin toshu. Biddeen 100 waliin toshu? Maal ayyaana dhibbi lama afaan jiru biddeen ija 300 kan toshu? Maaliif inni? Maaliif inni? Ayyaana maal? Amma ayyaana jechuun namni biddeen 50 gadi biddeen murtee gatee ibsaa tufe. Eshi ija meeqa nu kennuu dandeessa? Ija 10 nan kenna. Ija Ija 10. Eshi bakka guddaa galatoomaa baga ayyaana waggaatti isin ga'e jecha qophii ayyaanaatii fi kaameraa waraabaa ture yuutuubiidhaa fi piraankii isin goonee jirra. Guddaa galatoomaa dhugaa. Iddoo ija 10 nu ituu isin gaannee nu laattu waan ta'eef nama fudhachuu osoo hin taane isin ilaaluufis gammachuu keessa ayyaana waggaa ilaaluufi baga ayyaana waggaa keessan. Maal garuu achi keessa taa'e namoonni yaadanne kanayyuu. Maal beekaas guddaa galatoomaa. Geessan jecha akka biddeen nu laattan barbaanne. Ayyaana laalchise. Maal ati yoo nu laatte? Ashi waami. Abeet. Abeet nagaatu. Fayyada. Naguma. Baga ayyaana waggaa geessan. Waas na horsiisuu barbaadame kottaa. Achuma si kaaka. Ish. Biddeen akka nu laattan barbaanneef. Biddeeni? Kottaa gaash rakkoo achi gaa. Gaafadhee biddeen faqa. Akka jiru. Akka jiru? Akka jiru mana ilaalee ana miti kan beeku jaateeru. Eesh isaanuma gaa isaanuma naa waamaash. Ish qoysi biddeen faqa. Mana. Nah. Nu biddeenitu rakkoo kun qabu qophii hojjechaa turre as kaameeraa jira ture. Ajaajii keessaa piraankii ture guddaa galatooma. Baga ittiin isin geecha. Deemnee namoota gaafachaa irra. Guddaa galatooma baga tsoomii kaa kana isin gee. Eessi guddaa galatooma. Hello. Abeet. Hi. Akkam? Nagaadha? Warri mana mana jiru? Waamin mee maazarii? Oko mana koo godha. Nama jiru waami. Nama guddaa. Nagaadha namni? Eid Mubaarak baga geessan. Ayyaana laalchisanii biddeen nu laattu. Biddeeni? Biddeen nuun iyyuu nu gawra deebinee dhufne laa waaqi. Akkamitti ayyaanaan biddeen ni bitama moo maal? Jechuun gaa? Nuun geenye kaa nuun iyyuu. Akkam goota ree qoos kennu. Maaltu qophaa'e waan ayyaana? Maal fa'a qophaa'e? Shaal tokko achi as waan si haasofsiisa. Biddeen baay'inaan qophaa'eera. Biddeeni anuun beeku wallahi mana koo maaliif rakkina hin qabu mana keenyaa siin fida. Manni keessanis? Achidha. Biddeen ija 60 barbaanne ayyaana ilaalchise. Wallahi nama nyaachisu fettaniiti? Ishi isiniin gaafadha achi isin deemna. Kottu kottu kan deemi. Asii meeqa nu laattu? Anuun beeku gaafadhee dhufuudha. Gaafadhee dhufu. Ishi gaafadhu. Mana koo fa'a. Oh, ni Abitti ta'u. Abitti biddeen laattu ati? Baay'ee barbaanne biddeen 60. Ija? 60. Hin jiru? Ija 60 illee hin jiru. Meeqa meeqa qopheessan? Ija baay'ee ta'e. Waalaikum assalaam. Haa tokko ta'e isin haasofsiisa. Nagaa jirtu? Haa ta'u haa ta'u. Eid Mubaarak baga geessan. Ayyaana laalchisnee buddeena fudhachuu barbaanne. Olma kottaa. Biddeena kam? Biddeen akkamii? Biddeenuma nyaataa jechuudha. Ishi eessa keessan? Eessa Biyyuma kanadha. Ishi. Biddeena ayyaanuma ilaalchisnee biddeen fuuchuu barbaanna. Maanaa baashi beekaa. Mana koo anillee mana arme koo dhufe. Mana koo jira ofinis bakennani. Xinnoo ishee ture. Eesh bakka kottaa kottaa guddaa galatoomaati. Qophii ayyaana ilaalchisneetu viidiyoo wayii waraabaa irra makiinaa sana keessa jira. Guddaa galatoomaa akkuma isin nu gargaartan Eessatti Piraankii ture wantichi. Piraankii ture ayyaana ilaalchisnee baga geessan qophii jedhu hojjechaa jirra guddaa galatoomaa. Biddeen. Biddeen barbaadani? Eeyya. Hammam nuu laata? Baay'een mana qabnu tolfamne. Immoo baay'ee barbaadaa irra. Baay'een qabnu tolfamne. Ija 60 afaan guutu. Maal eessa? Maal eessa? Nama lama lama duwwaadha. Ija meeqa nuu laattu? Ija 10. Ija 10? Sheekkaa guddaa galatoomaa baga ayyaana waggaa geessan jechuun maafidha. Kunoo kaameraa ture. Kunoo gabbaa laala achi as ka. Kunoo kaameraa waraabaa turre baga ayyaana waggaa geessan jechuun maafidha. Biddeen ija 10 keessi nuu laattu turtanii nummoo irra deemanii uummata silaatiin baga ayyaana waggaa geessanii istii waan qopheeffatte irraa waan nuu kennaa inni gaafannaa akkuma isaan nuu kennin dhiisa ilaaluu fi hin kennitetanii baga ittiin isin ga'ee ayyaana gaarii oolmaa gaarii isiniif haa ta'u. Maazariin mana runi? Naa waame. Eid Mubarak baga geessan. Lakki waa asnaaf si barbaadetan. Nagaa nagaa. Eid Mubarak baga geessan. Amiin baga wajjin geenye. Ayyaana ilaalchisee waa isin gaafachuu barbaadetan. Biddeen nuu laattu. Biddeen nuu kennuu hin dandeessani? Biddeen gogooti. Rakkina qabu isiniin Nu laattu? Biddeen gogaa nuu laattani? Kunoo gindoo gindoo jira gindootti nu laattu. Deemee. Amma barbaadan. Biddeen duwwaa. Amma nu laattu? Biddeen 60 nu laattan? Ittiin qophoofne kaa. Ittiin qophoofne kaa. Ittiin qophoofne? Ee no. Waa hammam nuu kennuu dandeessu? Jechuun ammuma jirurraa sheerii goone amma keessumaa waan manneerraa. Meeqa nu ga'a? Yoo sheerii gootan? Maal lakkoofni tosnaare? Lakkoofni tosnaare. Ilaa kunoo beera waas. Midhaan barbaanne? Midhaan nyaataa? Nyaachuuf? Maali eessa teessu? Anumaa biyyoo kana teenya. Maal biddeen maal isin ilaallan? Maali? Ayyaana ilaalchistanii. Biddeen lama kenni. Maata? Biddeen lama rusii qabu. Biddeen lama nu laattu? Eesh nu kenna. Biddeen lama fidee. Biddeen lama fidee. Kottaa nan koose. Nan koose kottaa. Maal inni? Qophii wayii waraabaa turre ayyaanaa fi Eid Mubarakiidhaa fi isaan mana musliimaa deemnee irra deemnee gaafachaa irraa guddaa galatoomaa. Maali biddeen isin ilaallan biddeen laata? Rakkoon qabu akkuma isin nu kennite dhiisa ilaaluu fi Maali maali isin ilaallan? baga ayyaana waggaa geessanii kaameraa waraabaa ture. Isin ilaallan maal rakkina qabu? Kunoo kaameraa jira ture. Hin cufiin gamme. Viidiyoo jira ture. Viidiyoo jira ture kunoo. Footoo miti viidiyoodha. Baga geessan jechuun maal? Isin ilaallan malee maal isin dhowwannan? Muslima taanaan Rakkoon qabu. Guddaa galatoomaa. Nagaartu? Naguma? Warri manaa jiru? Waamimi. Abeet maazir. Eid Mubarak. Baga geessan. Ayyaana ilaalchisnee akkas nyaata nu laattan barbaanne. Maal barbaadde? Biddeen. Biddeeni? Hammam? Amma isinii tole 50 60 100 10 siin jedhu. Biddeeni natti shaayiru. Ganaatu shaayirtu? Beektaa? Daandii jalaa balaa shaanaa nama na dhufee sirreessa. Wallaahi laazim. Ishii leenca. Dhugaan adanoo ijoollee koo kanaan qopheessaa jedhee lafa salaataan deeme. Gaafa dhufu nuyi fuudhi deedhe. Haa ta'u ishaan isaan qoosee qophii ayyaanaatiif hojjechaa jirra kaameraa ture. Baga ayyaana waggaa keessan Beerri jechuudha. kaameraa? Kunnoo achi keessa. Kaameraa nama keessa. Kun as mana keessa ture. Naagaa jiruudha. Inni ga'u sagalee fuuchaa jira. Dhugaa. Guddaa galatoomaa baga ayyaana waggaa keessan Maalidha jechuudha. gundaan? Coofin ittoon hojjechuuf homaa jira. Ijoollee nan.